Hayyee rifeensa kee qabi. Qabi rifeensa kee. Ana dhiisi. Wayi faayoon hin dhuftu isaan rifeensa irraa kututan. Meetti. Meetti. Aboo qoraattiidha kun nama waraana kiyyaan akkamitti hojjechiisa? Hayyee rifeensa kana sirraa kuta gaamma. Harka gubee na fixe aboo ija na gubaa jira bara. Sirraa hin kuta Yusuf taa'i. Taa'i Yusuf. Taa'i na argattu ta. Waadaan faayoon na ergite. Yusuf ajjeesee. Takka Yusuf na ajjeesuu takka. Miila irraa qabadhee. Waa keessaa bu'ee Maal inni? siirii wayii fakkaata waa keessaa bu'ee. Qabi qabi. Irra taa'ee jira. Irra taa'ee kun waa keessaa bu'ee. Irraa harkisii yoo harkisoo. Irraa achi butee mee? Fuudhe. Kunoo siiriidha. Harkatti qabatee. Siiriidha. Siiriidha. Qabi abbaa maqee. Meessi. Gurra isaatti karaa. Gurra isaatti karaa na ka'e qabu Yusuf. Yusuf. Daagaa karraa fuudhe isaati baay'ee maal taati? Warahmatullahi wabarakatuh jiriirtu daawwattoota keenya bakka jiraatan isiniin jecha nageenyi keenya kan onnee irraa ka'e bakka jirtanitti isin har'a qabu isiniin jedha. Kun akkuma gartan Abdallaa akkuma qabne jirra jechuudha harka keenya jirra. Salaamata gaafadhu mee maqee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Sochii keenya hundumayyuu quba qabdu haala kaleessaaf dheengadda torban guutuu irra turre hundumaa waan daawwataa jirtanidha. Har'as immoo sadarkaa kanarra geenye irraa nu hordofaa. Eewa daawwattoota keenya akkuma waliin beeknu jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma waliin beeknu jechuudha. Abdallaa qabannee mana nu harka jira mana keenya jira jechuudha. Kiyyaa qallaa isin gartan san naaf magee miti nama 10 hin qabuu hin danda'a. An nama 5 illee natti dhufanii nama 5 illee ofirraa deebisee danda'a. Garuu kiyyaa faayoo waan kana itti gootee nu ergite qabnee jechuudha. Tumnee dadhabnee akkasitti dirqamaan hammaamatti ol seensifnee hammaamatti hulaa itti cufne jechuudha. Hammaama keessa jira amma taa'utti jira. Hiinellee dadhabne achi keessa jira. Siirii mootu irraa yaasuu jenna inshaallah. Du'aayii nu godhaan isiniin jedha. Siirii hedduu ofirraa qaba. Kaabdallaa kun ni ulfaata. Intalli sheeyxaani sun osoo nutti hin dhufne jechuudha daawwattoota keenya. Dirqama asitti gabbaannee asitti jechuun mage itti qaraanee waa hunda goonee dirqama asitti siirii isaa guutuu fattashnee yoo rabbiin nagaatti nu deebise daawwattoota keenya isinillee du'aayii nu godha siirii hedduu irra arginee mucaa immootu ta abdal an takkaan agarre nama siirii qabullee argee usuleeman illee itti godhanii usuleemanin jechuudha siirii isaan itti godhan san itti qaraanetumaan Gaggabee irraa hiinetumaan nagahumatti tare. Keeyriyaalleen akkasuma. Kamisaa kun immootu ana nyaachuuf deema. Bakka taraa meeqa na ciniine. Taraa meeqa na ciniine dirqamaan akkasitti ufirraa baase jechuudha. Dirqiidha magee wajjin akkasitti anumarratti goga waan hin beeku isiin kana nyaatu yookaan kana ajjeesu siiriin isiin itti goote Kaabdallaa kun ni ulfaata. Du'aayii nuu godha. Rabbiin isinii haa laaffisu jedha. Amma asitti gadi baafnee ija keessan afotti. Kalee mootu inumaayyuu ijibbaachistee viidiyoo tokko viidiyoo kalee isin waraabne har'a gadi dhiifne jechuudha. Viidiyoo guyyaa halkan keessa qabnee gaafa san akkuma inni isaa fi intalattiin keeriyaa fi Liinatti dhufanii viidiyoo isaan isa gadhiifnan osoo isaan asii keessaan bahin fiigaa dhufnee sa'aatiin sun halkanii halkan keessaa sa'a 9 taatee hin beeku laanisa. Mustafa yaaniin ani magee dura dhufee mageen boodarra na dhaqqabe eega as seenee sagalee isaanii dhaga'e tasgabbaa'ee mageeleen na dhaqqabe akkasitti isa qabne malee Dhukkee nurraa kaase jechuudha kiyyaan qal'aan sun. Immootu maqe amma asitti gadi hin baafna jedhu quraan itti qaraana. Inshallah. Si galee nullee dadhabnu kiyyaan akka lafee waan itti nama waraana gogogaa. Boo kaane lafeen isaa osoo na tuttumatu imimmaan ija kee tana yaate bar. Kiyyaan immoo waan kana itti goote intalli yoo kiyya nadaa jetti na itti hin Qaama isaa nagaa kana si muraa bar. Qaamni isaa nagaa Siirii addaa itti goote. si mura. Siirii addaa itti goote intalli. Nama guba. Siirii addaa itti goote siin jedha bara. Akkasi daawwattoota keenya amma isa gadi baafne jechuudha. Sa'a ammaa tanarraa asitti ija keessan afotti siirii irraa hiikuuf yaana du'aayii nuu godhaa rabbi isin haa laaffisu jedhaati du'aayii nuu godhaa amma gadi baafnaa isiniin jedha daawwattoota keenya. Kun olaala fuulaa dhaqee hojjetu. Waan nu siin jenne ni goota moo hin gootu? Hin dubbattu? Yoo dubbatte hoo? Hin kijiba bar gadi baanaan isa sheeyxaana akkana godha. Itti fataa gadi baana. Nuuf hin qabamu ammas keessa fiiga abbaa kun nama Fidee waraana. dhufaa dhiisi kun. Hin baasale akkasi. Ee. Si ta'ee amma amni. Abdallah sitti himne akkuma. Qabi qabi. Seegalee. Hiikkatee dinni natti bahe maali? Maaltu laata? Maaltu laata? Nagalakis. Nagalakis. Quraanti qaraatu. Biyya goggogaa kana nama lama. Ati laaffistee qabee. Nagalakis. Arra walu. Arra walu. Faayoon maal dhumne isaa kana rifeensa qabeetiin jira. Harka tokko qabeera jabeessi. Waay. Laal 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 mismaara laal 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 anaa jira kan dhoo laal laal Harka kana. laal laal. Rifeensuma kana. Wayi akkamitti rifeensa. Wayi akkamitti rifeensa irraa kutadha. Qabee gaa rifeensa kee. Rifeensa kee qabee faayoo rifeensa qabe. Yusuf ajjeesnaan jetti faayoo. Harka isaa duubatti deebisi. Maal jettee waan irraa qalte? Maal jee waadaa si gale waadaa waadaa keetiin bee waadaa bijinni si beekan. Mama si deebisa. Abdallah waan beekan Na ajjeesaa jenne. Naajjeesaadha. Eh. Sun akka asitti gabboo gal. Faayoo Wattu wattu as harkisi as harkisi Faayoo ammaatti gabboo qabu adeemsi. rifeensa. Adeemsi. Adeemsi ammaatti galcha. Harka isaa sana ofirraa baasii kaan jabaadhu. Waa alla qabadhe. Na ajjeefte neega. Neega lakkisi. Harka na cabsitti qola laaffisaa mee akka isin godhaa. Yusuf Yusuf faayoon bar si ajjees naan jettee bar. Hanqaarri. Hooggantaan. Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Tumaan ta'e. Tumaan ta'e mana hin Taan. Abdallah. Nagaa nagaa siif wayyuu Abdallah. Abdullah bar. Abdullah mana irraa. Abdallah amma nagaa siif wayyuu. Nagaa kan hin beeku. Nagaa hin beeku. Faayoo. Na ajjeesaa itti bara. Naga lakkisi bakkee. Na ajjeesaa itti bara ammaati. Si laaffistee jennaan maaliif ofitti jabeessita? Ammaatti si deebisnu. Dhage naajjeesaa waan mana keessaa gabbaa'uun ammaa mana keessaa amma manna eeganii eeganatti natti utaanaa bultaniira. Nana jeeftu kan. Itti xiqqaata. Fuulduratti ni harka isaa. Silaatti maal taala gaarte? Abboo kiyya. Miila isaa moo harka isaa hin abboo kiyyaan nama waraane barku. Karaa si isaa argite. Kana kan faana hojjennan jette. Kana malee isuma kana ajjeesaati Miila isaaniidha. Miila isaa moo harka isaanii? Hidhi walirra Laa mage mage. walirra Yaa shayitaana akkana godha mage maal taati? walirra nuyi sheexaanatti jirani. Nuyi walirratti walirratti koo. Walirratti. Walirratti maal siidha? Nuyi walirratti. Kophaa amatti siidha. Kophaa na hidha. Kophaa amatti siidha. Kophaa kophaa na hidha. Kophaa na hidha. Naniitu kophaa. Naniitu. Hai gaggabe. Gattaa. Gattaa jiru. Miila Gattaa isaa. Gattaa jira. Sinaanis. Naloota. Naloota. Miila isaa iyyuu. Maal qallaa kun Miila isaa iyyuu. Ha? Miila isaa. Miila. Miila isaa iyyuu. Miila. Miila hidha. Nagalagis. Nagalagis. Eeggadha jaboo. Nagalagis. Miila isaa lamaan hidhuu. Miila anaa walirra hiita. Miila Anaa walirra hiita. Ee hidhi. Hidhi. Keessaa baas miila kee miila Abboo kee. akkasirraa qabee ati miiluma qabdee nu Gogeera dadhabde koo mage. akka nama dhibee gogeera kun inni hiikkatu miila. Natti bar mage. Miila kiyya walirra nu hiita maal taati? Hidhi. Hidhi. Baasi mi'aati miila kee gidduudhaati. Numaa isin Akkamiin baasisaa kun ati miilli kiyya keessa gale? numaa isin faayoon na ergiteeti numaa na hiitanii. Na hiitanii numaa faayoon na ergitee. Na ergitee. Ergaa faayootiin bakka hin ga'uu dhufeeran. Miila kee miila kee baasi. Intala qabdanii ammallee ulaatti. Akkam goon miila kee gidduudhaa fudhadhu. Hinkaasa. Nyaachifta kamage. Shayitaana qaba kiyya. As deema. As deema kana qabadhe. Kana si Sila qabee. mage miiluma hin qabne Harka akka isaa gadhiisiin abboon harkaa baafate nani dha isaan harkaa baafate. Hayya kana sitti rajjisa. Harka isaa gadhiisiin. An dhaga waan takkaa siima. Faayoon na erge ergamtuudha. Ergamtuudha. Faayoon na erge. Faayoon na erge. Usitaan heelan keeni. Qabi ayya deemu takkatti tanallee taatu qabi. Waa keessaa bu'e. Abboo takkitti tanallee taatu. Waa keessaa bu'e bara. Waa keessa. Eeggadha akkas Akkamitti qaba abboon adda dhiisaa abboo kun. Eeggadha an qabi. Dhage dhage waadaan faayoon na ergite. Yusuf ajjeeseen. Takka Yusuf na ajjeesuu takka. Miila isaa qabadheera. Waa keessaa bu'e. Maa inni? Siirii wayii fakkaatu waa keessaa bu'e. Qabi qabi. Irra taa'ee jira. Irra taa'eera kun waa keessaa bu'e. Irraa artisii yoo jarjisoo. Irraa achi butee mee. Fuudhe. Kunoo siiriidha. Harkatti qabatee. Siiriidha. Siiriidha. Qabi abboo mage. Geesse. Gurra isaatti karaa. Gurra isaatti karaa na ka'e qabu Yusuf. Yusuf. Yaa akka harkarraa fuudhe taate mage maal taati? Miila isaa qabeera. Waadaan faayoon na ergite. Yusuf ajjeeseen. Takka Yusuf na ajjeesuu takka. Miila isaa qabadheera. Waa keessaa bu'ee Maa inni? siirii wayii fakkaatu waa keessaa bu'ee. Qabe qabe. Irra taa'ee jira. Irra taa'eera kun waa keessaa bu'ee. Irraa harkisii achi harkisoo. Irraa achi butee mee? Fuudhe. Kunoo siiriidha. Harkatti qabatee. Siiriidha. Siiriidha. Qabe abbaa maqee. Gurra isaatti karaa. Gurra isaatti karaa na ka'e qabu Yuusuf. Yuusuf. Yaa yaa karaa fuudhe kaati baay'ee maal taati? Miila isaa qabeera. Laal laal. Ayyee fuudhi kunoo amma. Fuudhi mee. Fuudhi kunoo. Goggogeera kun harki isaa maaltu keessaa ba'a? Hin baatu. Hin baatu. Si qabee jira Yusuf. Si qabadhee jira. Eegi gaafa. Kan eegi. Eegi gaafa. Kan eegi gaafa. Nama lamaan. Anuma guddaa nama lama. Baafatti harka. Fuula mee laal. Laal fuula mee. Kan jira. Laal. Nagdi lakkiftu. Naga lakkiftu. Baasi. Baasi. Akkam? Kana baasi. Hin baasu. Hin baasu. Baasi. Hin baasu. Baasi. Nage waan ta'e. Na ajjeeftaa? Siin ajjeefta. Siirii isaati jedhama guba. Hin fuutu. Baasi. Taa'ee hin fuutu si du'a. Ni du'a. Maqee qabii kootuuti kana. Abbaa kootu kan barraanaa baasi. Sila maqeen gara maal lamaa deema. Mi'a fuudhu. Mi'a fuudhu kunoo. Mi'a fuudhu. Akkamitti qaba Yusuf? Yaa Rabbi. Mi'a fuudhu. Gadhiiste. Maqee. Harka isaa kana qabu. Maggeedha. Maqee bara. Mi'a fuudhu. Kiyyaan akka. Saati maal taate maqee akkuma tana qabdee irra na fuutu eessa deema? Harka qabdee na fuuta. Itti eega kana. Itti eega kan itti Qabe ana siin qabe. Eegi. Eegi. Narraa ijjette. Aboo kun goggogaadha kiyyaan. Maqee maal taate? Eegi. Eegi kana kan itti dhiiruuf. Eegi. Laal laal argite. Anuma ajjeefta. Si ajjeesu. Amma teetta waa dabattee hin teettu. Hin teettu. Hayya. Mi'a fuudhi. Fuudhi mee dhiiraa akkamitti si ta'a? Ba. Aboo kun. Sila maqeen maal ta'a? Na ciniinuuf deema. Lubbuu lubbuu naa laaffisii meeti kushuma lubbuu naa laaffisii meeti dhiira. Baay'ee na qabee amma Yoo dandeesse achi harkaa baasi. An harka qa. Ayyee akkam tursi wajjin. Akkam tursi wajjin. Akkam tursi wajjin. Ayyee laal mataa irraa akkam tursi wajjin. Kuni. Ayyee Dabboon danda'amu. ayyee akkam tursi wajjin. Ayyaa goggogaa kootu. Eegi. Ati harka miila lamaan na qaba nayyuu na ajjeesaa jira. Harka isaa qabe. Ati deebisi. Dhiisi yuusu naaf yuusu kana nu dhiisi kalaas amma. Lama takkaami. Mees deebi. Mees. Akkam tursi jira. Meeqa. Aboo kana mataa ta'u fuula ta'u kaamfina Yusuf. Boo miilanni sirraa qabee adamte. Fuula ta'u kaamfina. Akkam tursi jira. Akkam tursi Si jira. ajjeesu sirri si ersii jira. Ammoo si ajjeesuu irra naa Na jira. ajjeesine kun as bira jiran. Na ajjeesu. Mee maqee kiyyaa kanaan irratti dhiisiyyuu. Nin tum asii tuma moo amma Ati ati fayyaa dhiira dhiira bara fayyaan qabdu si dhiise. Eh? Hoo? Dhiira. Fayyaan qabdu na dhiise. Eh? Eh? Ayyee akkam ture si jira amma akkam ture si jira. Yusuf Akkam ture si jira. Mee dhiisi dhiisi mee kiyyaa goggogaa kanaan akkanumatti tokko sheexana konkolaatuu biraa. Akkuma shayitaana kan godhatu shayitaan. Maal akkanaa konkolaatuu? Rifeensa kana silaa takka harka deemu. Wayii rifeensa kee Hin dandeessu Yusuf. Dhiisi. Dhiisi anumarratti. Anumarratti dhiisi. dandeessu hojii na qabdu. Anumarratti dhiisi. Kophaa kee hin dandeessu dhiisi. Amma gaa amma gaa dubbiin qabamtullee. Hojii akkam ture jira. Hin dandeessu kophaa kee. Akkam ture jira. Daa'imaa miti dhiisi. Qabadhe rifeensa kee qabe. Hayyee qabe rifeensa kee. Hayyee rifeensa kee qabe. Qabe rifeensa kee. Ana dhiisi. Wayi faayoon hin dhuftu isaan rifeensa irraa kututan. Meeddima. Meeddima. Aboo qoraattiidha kun nama waraana kiyyaan akkamitti hojjechiisa? Hayyee rifeensa kana sirraa kuta gaamma. Harka gubee na fixe aboo ija na gubaa jira bara. Sirraa hin kuta Yusuf taa'i. Taa'i Yusuf. Taa'i na argattu ta.